Ayye. Dirqama maallaqa san guutuu lafa kaa'u. Ati amma isiin muraan isiin hagalee jira. Isiin kaayyoon isii yaa irraa gabuun barbaadu takka na nafaan lammata malee ijoollee san qabdee waan mucaa miicoo mana dura amma dhaga heerri keessatti heera uumaa keessatti yoo miicoo sanitti waa qaba ittee namatti himatte abbaa fedhee irraa fuudhaaf eeraa irraa fuudhaaf ammoo maqluuqa jalaa guureetiin akkuma inni funyaan quba na kaa'e sanitti funyaan quba isa kaa'e waa hunda muraada isi boosisaa. Toluma dubbii miti. Akki. Wayin gaafadha. Miicoo kalatti waatini qabda. Ittiin qabu. Ceesuun mana kee ceestee uumaala. Eegalmoo furuu taate akkasiin dhaltoo iddoo tasiisan fuuta. Akkamiin godha? Tamasaa jirtu nama jirtu sana fuudheetiin hoggus intala fidee dhufe inni nuutuu dhalatee. Amma dhagaye gaafa ilmaan guure jaartiin duraatis isaanii barbaaddi fuudhee dhagayeese ibidda biraa achiisii dhudee fuudhee. Okkeedha yes. Taa dubbiin si galtee haati jaartiin duraa atama jaartiin hin himne ilmaantu jiratte gaafa ilmaan san dhagaye isiin fuute ati geessitee ilmaan fuute jaartiin duraatis ilmaan barbaaddi bire ilmaan baay'ee fuudhamee oduu wayitee wayi dhaabbatti ni baati kunis fuudhee dhagaye achiis ibiddi shidame asiis ibiddi shidame nuti ibidda shiduu ni dhaamsina malee. Dhaapum maali? Yaahi maal akkuma. Amma tunu dhagaysu. Indagoo. Ayyeedha ifiti gaaboru ijoollee. Ilmaan isaa fite. Siifite. Anuma. Yoo ati fitu baatte. Awwain si hojii mushaakala keessa deema. Fitu baannaa sindisu. Eenyu? Siin taatu. Anuma. Mataan keetu. Anee. Ayyoon mushaakala. Yoo haamana san nageessu. Annamaa mitiyuu. Yoo haamana san nageessu. Irraa aroor kaniiti. Isiin takkaami. Inni morkaan beera lama qaba isa sadii. Bakka gabaabaa sana. Isiin nagee mushaakala maana keessa dhaabbachuu hin qabdu. Iba dhaabuun deemtu. Akkamitti hin dhaabba? Ilmoo fideeti mana kanatti itti nagee achirra taa'ee isa dubbadda. Akka itti dhaabbattu. Kun jechuun mana dirqama isiin keessaa dhaabbachuu. mana hafuuraa akka qeerransa dhiiga nama dhuguu barbaada. Mana hafuuraa qabeetiin ilmaan irraa eenyu hafa? Ijoollee wal jaalattee maaltu isiin kee? Kana booda bultiin sooriidha. Xiqqoonis taa'u hin deemtu. Guddoonis bulu hin deemtu. Facaaseetiin Sooriin fuun isaa maal fide? Ilmaan irra facee ilmaan qabatee ganda keessa deemu qofaatu isaa murte. Kues. Kana Alaan kamta dhaabbata. Tunis guban qabdu, sunis guban qabdu. Kana filmaan. Akkana siite. Kana filmaan. Sorry yoo kana tengaraa. Isiin soorii akkas godhuu qofa. Sorry yoo kana tengaraa nama. Mee maal harkatti? Obboleessaa cina lenne? Ati. Inni obboleettii hojii dhala. Dira mana bultiin maati? Inni obboleettii hojii dhala. Jaalalti akka feete nama gootu. Maal si naqeeti tayyii waan kana? Nanaga kaantara. Tati jirtu kan jaalalaa miti. Jaalalaa irra tati jirtu. Waa booni maal dhiiga dudubbatu ilmoo isaanii dhiibbee. Haadhaa fi abbaan jiin ayitan asirra ciiftee maarree mana hojjaanee waan hiyyaa hojjettee mi? Waan keessani. Ulaabaa qabattee maal si qabalatan dandanaa si gargaara keessuma hin jiraatin waan kana keessa. yoo qabaate amma duumu itti Kana deemu. kana hotu. Eenyu? Amma sana fana. Maali si kana? Cash kodi. Maali Ya si? Allah. Mari basadi. Mari basadi keessa? Asla fana. Gumaa kiyyamoo? Eessaa bitee kan? Imbe kusi. Asla fana. Eessaa bitee? Niksi. Siya ammi booken siin jaati. Siin gargaara. Isiin tu yaa'ee hundoo noo fiddeette madura. Yaa'ee madura hundarra jettu kana haasoitee maallaqa godhachuu turte moo wanna kan yaa'ee duutuuf maali? Beekan. Maallaqa irraa argattee madura Alisumaan keessatti argamu. yeroo hunda Amma dura gama danda'e. yoo kana kan teenyu taate maallaqa keenya oli buufnee sii kannina. Fidare. Yoo yaa'ee immoo yaa'ee irraa bu'aa sirraa argattu. Malama milyoona habaltan. Malama milyoona kahole atanimi. Sifadala na habalami. Fidare. Boo haa guurtu. Dhagaye. Amma dura dhageeffadhu boo sababa isiitti. Isii fayyaa hin qabne baddeen gola. Shugguutiidhaan mana seenan. Numaa fi arfaat. Sanuu nagara jetti madura gurbaa numaaf sadarkaan itti raafamadu. Shugguutiin qabanii harka udduban dheedhanii guyyaa lama moo sadii kasina irra taa'e harka qonnarraa bu'eenaa siima. Sossoo daddabee sababa isiiti summii dhuydee maraattee kuttee. Fayyaa qabdu reesi. Intala tanaa akkas godhanii intala gurbaa jala kutte jan. Intala namaatu qabdesi. Iyyatti qabdi moo amma? Arafaat feetee jan. Iyyatti qabdi madura irraan bahin. Haga mana kan jirtu. Tomu. Amma abbaa harkatti firaas dhoofti. Sorry ni fidare me fidare mala. Wanne amma abbaa harkatti Sorry firaas. la habalami. Sorry la habalami. Barjoo maallaqa heeraan mangaa kan taasisa Sorry baru. kan kamalle. Yo malam kamalle ga ani le muddi de yo malle ni koj gori asla fanan teenye inu intala wajin gaccisen bulu. Maal ta'an amma tara dubbi. Intala warra hojii bule. Himbulu sinde jiruuf hojii bulu hegere hojii bulu Irra barbaada. kaan inni Amma sii qaba akka isiin jirtu geesse hojii. deeggarda ga'ees barbaanne iyyafanne maqoo keenya furuuf hin toltu nallee tuffatee isillee tuffatee jedhe qabeetti geesse. Qabeetti keenya lubbuu namaatiif Ibar bakka jiru si beeka si ukhayra ni geessan. mana kana asii wal Siyuu harka udduu mana udduu sana ilaalee yaa'anii jiran. Asin nu dhiisanii asirraa osoo jaamsee asitti eenyu hudduu mukaaf kaa'ee nuti wal jalaa lafnu jedhanii kaanii qotan. Si ukhar dudu de Dhagee ni la ni fit. dhimma bira haajaa biraa baanatti mushaakilaa biraa fidanii kaan.
Jaarsa kan bira eenyutu jaarsa bira jaartee namni bira fudhee deemuu ni danda'a. Ayi, sumpah gue. Amma hayi wajjin jinni beekanii bakka isaan jiran. Bakka isaan jiran tuh ati sama si geesse guys. Geesse leenga damaa gadi iftayye. Takka ati keessa hojii jiraanan tokko si kan qaban. Ati morma kana taa'u. Dhaga kaasii bini. Yoo leenga da geesse. An geesse bira geesse. Maama Ati ana si qabba. bu dhage. Feetu bireen geessin ismoo. Isi yaa'ii barbaachisiin jeen baduraas. Isi biraas hin geessin asit deesi. Geesse bar namta sani. Geesse bar jirri. Qubatti haasee biraa kute. Taganaatiin baanaa. Tagana maaltu naan gadu ban. Beeku jaalani keessaa beeku. Geessin amma joolleen barbaadee. Amma siif deemti barnaamiti. Eenyu? Siif barnaamiti. Annoo. Anjoollee maatti beekan. Warra guddaa moo? Isaanumaa bakka jiran yoo karaa bira na dhaabute. San barbaadatu deemu kana keessaa beeku hin jiran. Waa'ee kana. Kanarra sii hin beekan. Maqaa keetu si hin beekan. Si awwaalee jira. Maal hin beekan? Awwaal bar deemata si bira fidee loonni namaa akkuma takka. Takkaatumoo takkaatumamu. Akkasii. Deekan. Keessumaa dhaabbati gala. Maamni dhaabbata isaa isaa. Maal keessaa booda? Bintu sirrittiin isaan jiraa'u abbadan. Bari gidi jiraatte barraa nu gaadha. Yoo maallaqatti qabatte maddu maallaqa gara garaatti qabarraa naa fuudhaa qaba jaa. Dhibba sadi irraa naa lafa kaaya. Adda dalagaa ta'e deemi jaartii guddoos barbaade himi. Ilmaanis jalaa guuri. Biyya walitti asiita godhe. Walitti marqee walitti laa. Ganaan walitti wali bani yaada. Hoomachatti hin dabalasa. Akkas. Akkasiif deemtisi. Ammallee achi keessaa wanta biraa dhufteef wayas baafatte. Sorry akkasii biyya si nyaachise biyya nyaachise. Biyya nyaachise. Akkas. Yoo sorry hudduu gaddeebisu Dhimmi kee amma dhimmi keeti. Dhimma ijaa kabalatuuti himi. Hijima kabalatu barbaaddeeti bara. Kabalatu kaa ijaa kana. Kabaladee. Kabalatti birrii wanti takkataa hin eebatu. Akki taate michoo asitti itti boonee isii osoo hin gabbarin michoon fuune maana gabbaruu oolee. Michiyyoo Sa'aatii eeggeeffadhu mee'us. Maal? Wayi. Badala naa wajjin dubbatu karaa gurbaadhaa itti kanneen jira isaa waan Gaafa na dhufe abbaana godhen. Gaafasi dhufee abbaa isaa. Abbaana godhen. Maa dubbattaa fi narri ituuyi. La amma bakka. Isii wanni akka dhagaye. Guyyuma si fidee maa maalimii beekatanii maalimitti hin fidinaadha. Heerra kanatti jira. Maalimi beekayanii maalimitti. Fakkeenyaaf itti dhuftee bineensii itti dhufe. Dhufeetti. Itti dhuftee. Hin kannuu akka maallaqa kana fidanii maalii godhanii mitirqoo godhanii mana biillaa madriyeesh. Kana kasina namni godhuu hin dandeenyu. Jaalatti qabeenya beekti. Jaalatti fageenya beekti. Kuma dhibba sadi lafa haa'u intala mana farrashuu Kun waan wala. sila aadaan qabdu Soosii talabata. biyya tanatti mana intalaa inni ilaalanii babbareetu dhaqee laafaa dirqama mana intalaa farrashuu. Maaliif godhuu danda'an? Ati bar si farashachuu fedhamu. Keetiin feeta gaama. Mana siiti malee ammallee kiyyaan kaashii badhaadha kun dhibba sadi tik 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 taa akkunaa godhan intala Kun fudhatee. dhibba sadii kamaali ta'e nu himi. Hantuutti Bakka cittee fudhatee namni kutee cittee namni haa bobbaateen Waan nyaatee dhufe. waan nyaattee nuti. Ammaa war fudhatee kutee. Maal? Isii wa. Isiin kaayyoon isii bari. Akkaan Abbaa dhagee. Amana Ammaa fudhatee kutee. ijaa qabalachuu. hangana ilmaan naatu qunkee. Ani maaliif kiyyanaa deebi'uun hin beeku. Adammaan dhufichi kee abbaa mushaakilaa lammadaatte. An abbaa mushaakilaa duraa yoonte ada abbaa mushaa rakkoo lammadaate. Ati jara raaduu talamde della. Animo. Animal laqee utan. Sirraa naftu kana adasi keesseeti. Ati rabshaa biraa sirraa Maadaalis keessee loon inni kan nyaatu haa'u. Haata kamaanii. Isin yoo kaayyattee nama qaalii isii godhu feete. Hayi haala si dhoyteemi dura bu'i milishaa. Siifii siidha kaka bakka teentotti itti dhagaa. Dheeyna kan wanni dheeyneefi na tuffatee na bira fideemi duraan. Na bira deemee isii bira deemee callisu santu noonu chiisi noo aarse. Dheeynee mire michoo qabee bara akkas deemisee as kaaye. Michoon mataa gadi qaxasee itti dubbatte haadha abbaa kiyyaa humbee qo'attee qaanfatte firraa hoste. Isii wanni isiin barbaaddu amma jaartii qaban jenne eegumatti jaartii qabateen akka baara bishaanirra bu'ee lafaa kaate. Akka kookaa sufaratti naqanii. Sirri hamma. Wanni ittiin jaartii qubata. Waan kana hunda. Isiin ijoollee ni qabdi ijoollee namaa akkam godhuu feete. Akka sikkee akka. Azabuu fi qaayisa san muddu. Maal asirratti ijoollee miskiina. Ijoolleen irraa dhimma hin qabdu. Namticha gartee isi Soorri irraa dhimma qaba. dhimma. Sooriidhaan dhibba qabaatu. Sooriin dhufee ilmaan isaa maallaqa kiyya lafa kaa'e ilmaan isaa Ati sooriin kun obboleessa keeti moo jaarsa keeti moo abbaa keeti moo biyya tana wal Dhagaa, barbaadu wanni Intala godhu mana deemu. kiyya Dhagaa. intala mana kiyya Isin teessee amma filannaa nyaatee dhagaa. dhugdee intala dhalaadha ati hin dhalle kaashii maallaqa kiyya ummaa biyya siin hin Yaa Allah. Isi wanni godhu deemu. Tokkoffaa ilmaan fuutee maallaqa de argachuu. Yoo ilmaan dhabde immoo sooriidhaan maallaqa kiyya naa kannitamoo. Bultii tee jaartii lammaffaa qaba jeetin. Jaartii lammaffaa qaba jeetin siima si diigaan sodaachisoo kan doorsisa. Filannaa lameen kanaa yoo sooriin maallaqa dhabe jaartii guddoo xiqqoo goysuu. walitti facaasu Adda. addunyaa Muraan itti isin waliin guutame. naqu lakkida ati maal keessaa goote sababa fuudhaan akkasillaa sooriin Maal gubbaa ati dhagee na dhagee Waan haaraan gabbaa isaanii. sooriin isin jettu sooriin isin jettu abbaan ta'u obboleessan ta'u
La. Inta Jaasan mana ta'uuf dhagee boo. Gaifan baatu. Intalli ta'ibii deemaa ture. Wanni natti nimin usnura. Wanni isii naqaata akkanuma hin jiru. Nana. Qabaddu. Nana. Akkasitti. Sanumaan diimaa keessaa ba'a. Riyaala kiyya fidee lafa keenyaan nageerti intalli deemataan ammallee kiyya irraa bada ammallee kiyya intatti mana kana teessee nyaattee dhuydee dhiqattee dibattee raftee haatee uffata kiyya xureessitee irra jirtu haa uffattu. Isiin duraanumaa kaayyoon isii akka dhagaa kaayyoon isii duraanuu mijoo gurguruu. Gurgurachuu. Dalagaan isii. Dalagaadhee.